Kam jirtu kabajamtoota daawwattootaa fi hordoftoota Oromiyaa Freedom Media dambaliiwwan uummataa nageenya keenya kabajaa bakkuma jirtan isin haa ga'u jedha. Adoolessa 21 oduu guyyaa irraatti qindeeffame kan isin biraan geenyu ta'aatii jalqaba irratti hanga footoo oduu. Dubartoonni Itoophiyaa, Keeniyaa fi Somaaliyaa marii nageenya daangaa irraa Keeniyaa Maandeeraatti gaggeessanii. Doonaald Tiraamp Iraan loltuu Ameerikaa ajjeeste maraaf gatii gidachaa kafalti jedhanii. Gaambiyaa irraa bidiruun godaantota feetee qarqara galaana Mooritaaniyaatti erga gargaltee booda namoonni hanga 234 ta'an du'anii. Iraan karoora nagaa garee araarsitoota irraa dhiyaachuu fi beeksiftee. Saawud Arabiyaan uggura yabalaa galaanaa humnoonni Huutii irratti dabarsan balaaleffatte. OFM dambaliiwwan uummataa irraa oduu isinitti himuun kan isin waliin turu hanga daawalaa buutii amma oduu bal'inaan. Dubartoonni Itoophiyaa, Keeniyaa fi Somaaliyaa marii nageenya daangaa irraa Keeniyaa Maandeeraatti gaggeessanii. Gaggeessitoonni dubartootaa fi namoonni nagaaf kan dhaabbatan biyyoota akka Itoophiyaa, Keeniyaa fi Somaaliyaa irraa dhufan walta'iinsa naannichaa cimsuu fi waliin jireenya nagaa babal'isuuf rakkoolee dubartootaa fi shamarran naannoo daangaa sadan kanatti mudatan irratti mari'achuuf Keeniyaa magaalaa Maandeeraatti walgahii gaggeessanii. Gaggeessitoonni dubartootaa fi namoonni nagaaf kan dhaabbatan biyyoota akka Itoophiyaa, Keeniyaa fi Somaaliyaa irraa dhufan walta'iinsa naannichaa cimsuu fi waliin jireenya nagaa babal'isuuf rakkoolee dubartootaa fi shamarran naannoo daangaa sadan kanatti mudatan irratti mari'achuuf Keeniyaa magaalaa Maandeeraatti walgahii gaggeessanii. Mariin waldaa dubartoota nagaaf misooma Maandeeraa Women for Peace and Development kan qophaa'e yoo ta'u, deeggarsa gamtaa Awurooppaa fi imbaasii mootummaa Daanish kan Keeniyaatti argamu bakka bu'oota Keeniyaa bulchiinsa Maandeeraa Beelidhaawu Somaaliyaa fi Itoophiyaa suuftuu irraa dhufan walitti fideera. Hirmaattonni rakkoolee hawaasni daangaa waliin mudatan kanneen akka nageenya dhabuu, buqqa'insa carraa dinagdee xiqqaaf gufuulee hirmaannaa dubartootaa irratti murteessuu keessatti mudatan irratti mari'ataniiru. Akkasumas muuxannoo ittisa walitti bu'iinsa tokkummaa hawaasummaaf karaalee qabatamaa shoora dubartootaa ijaarsa nagaa fi kaka'umsa misoomaa naannoo keessatti babal'isuu danda'an irratti muuxannoo wal jijjiiraniiru. Abdiyaa Sheek akka dawaan Afrikaa waabeeffattee gabaastetti dubartoonni ittisaaf furmaata walta'iinsa bu'iinsaa keessatti shoora murteessaa akka taphatan dubbachuun hirmaannaan isaanii nagaa ijaaruu fi murtoo murteessuu keessatti qaban hawaasni rakkoolee mariin furachuuf dandeettii fi dandamannaa caalu akka horatu gargaara jetteerti. Hirmaattonni dubartoonni nageenyaaf misooma waaraa naannichaa keessatti shoora guddaa akka taphatan mirkaneessuuf mootummoota gaggeessitoota hawaasaaf michoonni misoomaa jidduutti walta'iinsi itti fufiinsa qabu akka jiraatu waamicha dhiyeessaniiru. Akkasumas marii daangaa ce'uu yeroo dhiyoo itti fufuu fi rakkoolee waliin hawaasa Itoophiyaa, Keeniyaa fi Somaaliyaa mudatan waloon furuuf walta'iinsa isaanii cimsuuf waadaa galaniiru. Mariin kun kaka'umsawwan naannichaatiif babal'ina yaadaman keessaa isa tokko yoo ta'u, kaayyoon isaas waliin jireenya nagaa uumuu, walta'iinsa daangaa ce'uu cimsuu fi hirmaannaa dubartootaa tattaaffii nageenyaa fi misooma gaanfa Afrikaa keessatti fooyyessuu fi fuulduratti kan tarkaanfachiisuudha jedhame. Doonaald Tiraamp Iraan loltuu Ameerikaa ajjeestee maraaf gatii dachaa kafalti jedhanii. Pireezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp haleellaa misaayilaa fi diroonii Iraan buufata waraanaa Joordaan irratti raawwatteen du'a loltoonni Ameerikaa lama du'uu isaanii hordofuun haaloo ba'iinsa cimaa fi duubatti hin deebine jechuun Teheraan akeekkachiisanii. Pireezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp haleellaa misaayilaa fi dirooniin Iraan buufata waraanaa Joordaan irratti raawwatteen du'a loltoonni Ameerikaa lama du'uu isaanii hordofuun haaloo ba'iinsa cimaa fi duubatti hin deebine jechuun Teheraan akeekkachiisanii. Pireezidaant Tiraamp kaleessa ijjennoo cimaa qaban kan ibsan fuula isaanii Truth Social irratti ergaa dabarsanii Iraan loltuu Ameerikaa ajjeeffame maraaf gatii dachaa ni kafalti jedhanii. Pireezidaantichi murtee kana hojiirra oolchuuf hooggantoota waraanaa olaanoo biyyattiif qajeelfama cimaa kennuu isaanii ibsaniiru. Tiraamp qajeelfama kana kan kennan Peetii Geest itti gaafatamaa ministeera waraanaa bara darbe maqaan isaanii jijjiirame dura ta'a Joint Chief of Staff General Dan Kainii fi hooggantoota waraanaa olaanoo biroof akka ta'e beeksisaniiru. Ajajni kun waraanni US haleellaan Iraan gara fuula duraa kamiyyuu miseensota tajaajila Ameerikaa yoo ajjeese tarkaanfii cimaa fi murteessaa akka fudhatu qajeelfama akka kennu himama. Peentaagoon loltoonni haleellaa misaayila pilaastikii fi diroonii Joordaan keessatti raawwatameen ajjeefaman First Lieutenant Tyler James Fan kan umrii 25 fi Isabella Gonzalez ganna 19 kan taatedha. Loltuun biraa ammallee achi buuteen isaa dhabameera. Ibsa jiddu galeessaa Ameerikaa irraa kenname akka agarsiisutti Washington qajeelfama kana hatattamaan hojiirra oolchiteetti. Waraanni Ameerikaa haleellaa qilleensaa walitti aansuu urtuuwwan ajaja waraanaa Iraan sirna ittisa qilleensaa buufata to'annoo qarqara galaanaa fi iddoowwan misaayilaa fi diroonii itti darbatan irratti xiyyeeffachuun guyyoota 10 walitti aansuun raawwateera. Dhaabbanni oduu mootummaa Iraan irraa akka gabaasetti haleellaan Ameerikaa kun magaalaa guddoo Teheraan irraa kiiloomeetira 520 fagaattee kan argamtu Tabriizii fi naannolee qarqara galaanaa hedduu rukutuun lubbuu nama galaafate. Naannichatti waldhibdeen sadarkaa haaraa irra kan gahe yoo ta'u, haleellaan dabalataa dooniiwwan Strait of Hormuz keessatti socho'an irratti raawwatameera. Biyya irraa bidiruun godaantota feetii qarqara galaanaa Mooritaaniyaatti erga garagaltee booda namoonni hanga 234 ta'an du'anii.
Bidiruun godaantota buufata doonii Gaambiyaa Baafuloo irraa humnoota Mooritaaniyaa naannoo Naawodhibuu jedhamutti kan qabamte yoo ta'u bidiruun kun galaana irratti erga garagaltee booda namoonni hanga 234 gabaafame. Bidiruun godaantota buufata doonii Gaambiyaa Baafuloo irraa humnoota Mooritaaniyaa naannoo Naawodhibuu jedhamutti kan qabamte yoo ta'u bidiruun kun galaana irratti erga garagaltee booda namoonni hanga 234 gabaafame. Akka Migrant Situation Motor jedhutti bidiruun kun namoota lubbuun hafan 38 fe'attee akka turte himame. Bidiruun kun yeroo butamtu haala yaaddessaa keessa akka turte kan himame yoo ta'u mootorri isii meeshaa GPS fi boba'aa gaaloonii tokko qofatu hafe. Namoota lubbuun hafan keessaa dhiirota ga'eessota 34 dubartoota ga'eessota 2 fi daa'imman umriin isaanii hin geenye 2 akkasuma dhiirri tokkoo fi dubartiin tokko keessatti argamu. Namoota lubbuun hafan keessaa lammiileen Gaambiyaa 8, lammiin Senegaal 28, lammiin Giinii tokkoo fi lammiin Ivory Coast tokko ta'uu ibsame. Gabaasni kun akka jedhutti bidiruun kun jalqaba namoota 270 kan fe'atte yoo ta'u imaltoonni 234 imala kana irratti du'uu malu jedhame sodaatama. Hanga ammaatti gareewwan butaman keessaa lubbuun namoota 2 mirkanaa'e. Godaantota lammii Senegaal tokko erga butame yeroo muraasa booda kan du'e yoo ta'u lammiin Gaambiyaa Suleymaan Jaaluu jedhamu birkama baay'ee irraa boodarra du'e. Jaaluu miseensota maatii 4 waliin imala akka ture himame. Balaan kun dhiyoo kan mudate balaa godaantonni daandii sirna hin qabne Atlaantikii gara Awurooppaatti geessu yeroo yaalan isaan mudatu irratti yaaddoo guddaa uumeera. Namoonni lubbuun hafan yeroo ammaa kana aangawoota Mooritaaniyaan kan qabaman yoo ta'u bal'ina taatee kana mirkaneessuu fi namoota achi buuteen isaanii dhabaman adda baasuuf yaaliin taasifamaa jira. Maatiin fi hawaasni Gaambiyaa fi biyyoota ollaa namoota jaalatan dhabuun gadda guddaa keessa kan jiran yoo ta'u namoota gadda kana miidhaman maraaf jajjabina ibsa. Aangawoonni fi aktiivistoonni godaansa waggoota darban keessa lubbuu namoota dhibbaan lakkaa'aman galaafate kana qaxxaamura galaana balaafamaa kan akka hin yaalle irra deddeebiin akeekkachiisaniiru. Iraan karoorri nagaa garee araarsitoota irraa dhiyaachuu fi beeksifte. Dubbimaan ministeera dhimma alaa Iraan Ismaa'il Baagaay USAF Iraan gara dhukaasa dhaabuutti akka deebi'an jaarsolii araaraa irra deebiin karoorri nagaa dhiyaachuu fi Teheraan beeksifte. Saudi Arabiyaan uggura yabala galaanaa humnoonni Hutii irratti dabarsan balaaleffatte. Dubbimaan ministeera dhimma alaa Iraan Ismaa'il Baagaay USAF Iraan gara dhukaasa dhaabuutti akka deebi'an jaarsolii araaraa irra deebiin karoorri nagaa dhiyaachuu fi Teheraan beeksifte. Waxabajjii keessa waliigaltee dhukaasa dhaabuu yeroo kan tolchan biyyoonni lamaan torban lamaan darban walaleelaa turani. Pireezidaantii USA Doonaald Tiraamp waliigaltichi dhumateera jechuun isaanii kan yaadatamudha. Waliigalticha irra deebiin bakkatti deebisuuf kan yaadan biyyoonni jaarsummaa keessatti qooda qaban karoora nagaa dhukaasa dhaabuu guyyoota 10 dhiyeessuu isaanii Reuters gabaase. Dubbimaan ministeera dhimma alaa Iraan Ismaa'il Baagaay ibsa kennaniin dhimma kana gaafatamaniiru. Jaarsoliin araaraa karoora nagaa Iraaniif dhiyeessuu mirkaneessanii karoorri jaarsolii araaraan dhiyaate irratti ibsa kennameera. Karoorri kunis nu gaheera garuu bal'ina isaa osoo seenuu baanne jechuun ibsuurraa of qusatanii. Guyyoota darban sochiin dippiloomaasii jiraachuu kan eeran aangawaan kun jaarsoliin araaraa tokko tokko karoorri dhiyaatan Rippaabilika Islaamaa dhaqqabuun mirkanaawaadha jedhanii. Pireezidaant Tiraamp mariif kan gaafatan yoo ta'e deebiin Iraan maal ta'a kan jedhameef deebii kan kennan dubbi himaan kun dippiloomaasii yookiin waraana qajeeltuu jedhu Iraaniif faayidaa hin qabu jedhanii. Ofittisuun dippiloomaasii waliin wal simata jedhanii yaaduun sababaa miti jedhanii. Ministeerri dhimma alaa Abbaas Argaachii fi ministeerri dhimma alaa Sayyid Maajid kan hojjetan galma tokko milkeessuuf jedhanii. Torban darbe baajii dugaleessaa kan daawwatan ministeerri dhimma alaa USA Marco Rubio Waashingtanitti deebi'anii yaada miidiyaaf kennaniin ammallee Iraan faana furmaata dippiloomaasiif balballi banaadha jedhanii turanii. Yoomillee dippiloomaasii fi qophii akka ta'an natti dhagahama, furmaanni garuu kan haqaa ta'uu qaba, kan bitamuu fi qabnu ta'uu qaba jedhaniiru. Iraan waliigaltee waxabajjii keessa mallattaa'eef kan hin bitamne kan jedhan Ruubiyoon Hormuz banamuu akka qabuu fi dooniiwwan haleellaaf saaxilamuu akka hin qabne himani. Dubbimaan ministeera dhimma alaa Iraan Ismaa'il Baagaay USA'n dippiloomaasii yoo jettu dirqisiisuu, doorsisuu, sodaachisuu fi qoqqobbii jechuu isiiti jedhani. Saudi Arabiyaan wixata kaleessaa gareen hidhattoota Hutii Yaman uggura yabala galaanaa irraa Saudi Arabiyaa irratti murteessuu isaanii beeksisuu hordofee mormii fi balaaleffannaa dhiyeessite. Saudi Arabiyaan wixata kaleessaa gareen hidhattoota Hutii Yaman uggura yabala galaanaa irraa Saudi Arabiyaa irratti murteessuu isaanii beeksise ilaalchise mormii fi balaaleffannaa dhiyeessite. Gareen deeggarsa Iraan qabu kan biyyoota boba'aa bal'inaan alatti ergan kunneen akka isaan uggura ulaa Hormuz hin tarre dandeettii isaanii dura dhaabbataa. Ibsa baase ministeerri mootummaa biyya galoo galaana Arabaa kun Saudi Arabiyaan haasaa dubbi himaa waraana gartuu milishaa Hutii jedhamee ibsameen uggura yabala galaanaa mootummaa sanaa irratti fe'uuf dubbatame cimsite balaaleffatti. Dabalataanis Riyaad uummata obbolaa kan ta'an saba Yamanii fi mootummaa isaanii isa seerawaa deeggaruu itti fufti jedheera. Gareen Hutii Yaman deeggarsa Iraan qabu wixata diina kenna kan jedhu Saudi Arabiyaa irratti uggura yabala galaanaa dabarsuu beeksise. Kunis torbeewwan darban keessa waggoota dhiyoo keessatti yeroo jalqabaatiif wal waraananii booda wal dhabdee isaanii gara guddaatti ol kaaseera.
Dubbimaa waraanaa Yahyaa Saarii ibsa suur sagalee hin kenneen gareen isaanii diina kan jedhee maqaa kaasu Saawud Arabiyaa irratti reeshoo ijaaf ija jedhu irratti hundaa'uudhaan uggura yabalaa hojiirra oolchuu ibsi kun kan bahu yeroo sana hojiirra oola jedheera. Saarii akka jedhetti tarkaanfiin kun Saawud Arabiyaan uggura buufataalee doonii fi kan xiyyaaraa Huutii akkasumas haleellawwan torbee darban keessatti buufata xiyyaaraa sanaa raawwatteef deebiin kan kennamedha. Saariin dabalataan tarkaanfii gowwummaa diina Saawud Arabiyaa of tuulaadhaan raawwatamu cufaa haleellaa cimaa biraatiin deebii bal'aa fi murteessaa ta'een ni simatama. Torba darbe keessa waraanni Yaman kan yeroof dhaabbatee ture kan ka'e yoo ta'u Iraan karaa michuu isii Huutiitiin samii Yaman irratti olaantummaa Saawud Arabiyaa qabdu mormuudhaan mul'attee jirti. Huutii wayitatti darbe magaalaa Saawud Arabiyaa kibba Abahaa keessa buufata xiyyaaraa jiru irratti misaayila kan dhukaasan yoo ta'u kunis erga mootummaa Yaman buufata xiyyaaraa sanaa irratti balaliinsa Iraan irraa ergama Huutii fe'atee dhufuun uumame dhaabsisuuf haleelee booda. Galaanni Diimaa buufata doonii Saawud Arabiyaa kan ta'e Yaambuu of keessaa kan qabu yoo ta'u Riyaad karaa kanaan boba'aa barmeela miliyoonaan lakkaa'amu ergaa turte. Kunis cufamuu ulaa bishaan Hormuzii fi galoo sanaa kan Iraan waraana isii Yuunaayitid Isteet waliin taasisaniin uumame saaxiluudhaan irra darbuu danda'aniiru. Kabajamtoota daawwattoota keenya tamsaasni keenya akka namoota hedduu bira ga'uuf peejii keenya follow share gochuun akkasuma YouTube chaanaalii keenya subscribe godhuu hin dagatinaa. Oduun guyyaa kanaaf qabannee kanneen turanii waan daawwattaniif galatooma.